Yaadannoo jijjiiramaa bitootessa 24 sababeeffachuun jiraattonni magaalaa Adaamaa fi godina Shawaa Bahaa magaalaa Adaamaatti dhaadannoo garaagaraa qabachuun milkaa'inoota argaman irratti hiriira deeggarsaa taasisanii jiru. Hirmaattonni hiriirichaa dubbisnes bitootessi 24 guyyaa bilisummaa lammiilee biyyattii wareegama ijoollee isheetiin itti milkaa'e waan ta'eef injifannoo arganne kan waloo ta'uu ibsuuf baanee jedhu. Itoophiyaadhaaf bitootessi 24 seenaa guddaa jijjiirama bara gabrummaa jala biitun sabab sablammoon itti bahanii fi nus immoo dargaggoonni keessattuu dargaggeessi keenya kun lafeensaa dhiiginsaa caccabee sirna kana kan fide ta'uu isaati. Kanaaf guyyaarraa bifa baay'ee itti gammannuu fi miira baay'ee keessi keenya nutti dhagaameen sagantaa kana as baanee guyyaarraa kana kabajnaa irraa lafeen itti boba'ee lafeen itti cabee harmi ayyoliin haadholiin keenya kan itti wareegamanidha anasiin gaane jiru waanuma akka salphaatti dhufee miti jechaadha. Kanaaf dargaggoon keenya bu'uura cimaa gahee guddaa qaba jechuudha. Duraan irraa baay'ee በጣም itti jabaadha. በጣም itti das nama ja'a. Hundaa bakka gaarii ta'e hunduu qiyyaaree hunduu wanna hunduu qayyaramee jira. በጣም itti das nama ja'a. Injifannoon bitootessa 24 jijjiiramoota gama hundaanii magaalotaa fi baadiyyaa biyyattiitti fiduu kan kaasan namoonni hiriira deeggarsaa irratti hirmaatan kun bu'aa argamee bu'uura godhachuun caalaa akka hojjetanii fi galaa akka ta'e simaniiru. Waggaa 27 kan hin hojjetamne waggaa 7 keessatti jijjiirama guddaa jira. Keessattuu yeroo ammaa kana magaalonni keenya biyyoota alaa fakkaataniiru, Dubaay fakkaataniiru. Biyyi kun yeroo gabaabaa keessatti jijjiirame. Koriidarii yoo ilaalte magaalonni keenya haalli jiran yoo ilaaltu biyyoota biraa wajjin dorgomaa ta'aniiru. Kana malee miti qonni keenya yeroo ammaa kana jechaadha. Baadiyyaa gadi buute kan kaleessa qonnaan bulaan keenya qotiyyoodhaan qotan har'a immoo qonnaan bulaan keenya akka tiraaktara bitatu waldaadhaanis dhuunfaadhaanis taasifamee tokkoon gandoota yoo buute tiraaktara 5-6 dhabdu. Dargaggeessi keenya hojii dhabaa kan ture har'a hojii uummatee carraan hojii uumamee fi liqiin uumamee fi sheedhiidhaan gurmaa'ee akkaataan ittiin hojjechaa jiru jira. Kan duraan hojii tufatus akkamitti hojiin akka hojjetamuu danda'amu barsiifamee leenjiin kennamee fi dargaggeessi keenyas fayyadamaa ta'ara. Muraasa kana keessatti kan hojjetame fakkeenya raawwii ijaan argine yookiin immoo gochaan ija keenyaan ilaallee kan argine. Fakkeenyaaf magaalota magaalomsuu akkasuma immoo magaalaan akkuma magaalaan baadiyyaarri magaalomsuudha haga gaheettu jechuudha. Kanaan dura wantoonni kunniin hin jiru jechuudha. Waanuma ijaan ilaaltee quuftuudha jechuudha. Maaliif kanuma smart city jedhamu kanuma amma argaa jirru kana jechuudha. Magaalaan Adaamaa dura waluma keessa yaa'u qulqullinni si hagas maraa miti amma akka bara kanaatitti ammoo haaromfamteetiin jechuudha. Akka malee namatti bareeddi. Hawwanni si hawwata qallaalii miti. Wantoonni garaagaraa keessatti mul'ate nama gammachiisa. Karoorri si karoora gaarii qabdi. Akkanumaan itti bareeddee nu haafuuftu. Kaantibaan magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldeen barii jijjiiramaatii eegalee hojiiwwan akka biyyaa fi magaalaa Adaamaatti hojjetaman hawaasa giddu galeessa kan taasifatanii fi saffisni hojii kan itti mirkanaa'e ta'uu simaniiru. Nuti dhaloonni har'aa injifannoo gonfatame tiksuu fi tursiisuuf akkasumas sadarkaa olaanaatti ceesisuuf miira yeroo hin qabnuutiin hojjechaa waggaa tokko akka waggaa 5tti waggaa 5 akka waggaa 25tti qabachuudhaan shallaguudhaan waan karoorfan raawwachaa xiiqii olaanaadhaan hojiitti waadaa galle gochaan mul'isuu irratti argamu. Bulchaan bulchiinsa godina Shawaa Bahaa obbo Abaabuu Waaqoon bitootessi 24 injifannoo akka biyyaatti argamani qormaata biyyattiitti mudatanii olitti bu'aa olaanaa kan itti argame ta'uus kaasaniiru. Imalli jijjiirama bitootessa 24 akka biyyaatti eegan qormaatilee gara carraatti jijjiiruun injifannoo fi milkaa'inoota gurguddoota anis mirkaneessaa waggaa 8 lakkoofsifnee jira. Waggoota 8 dabarsine qormaatilee imala keenyarraa nu hambisuu aggaamiiwwan qolannaa dhiibbaawwan alaaf keessaa nurratti taasifaman dandamannee wabii nyaataa keenya mirkaneeffannee siidaa tokkummaa uummata keenyaa kan ta'e hidha laga Abbayyaa xumurree waggoottan itti aanutti piroojektota carraa guddaa uummata keenyaaf murteessan yeroo itti eegalleedha.